كي غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي أبا مرة وربي يوم Maka Abba, kan Ilma, kan Afurul Kullu, Sadan Waka Tokko, Amin. Waka Abbaaf, Waka Ilmaaf, Waka Afurul Kullu Daafi, Gofta Kenya, Faisa Kenya, Iyesus Kristosifi, Galanni Guddan Hatau. Maka Asa Wamame, Kan Se Kambirahinamne, Kabajamtu Kulkulleti Kulkullota Kantate, Gifti Kenya Mariami Daafisi, Galanni Hatau. Akasuma abbota kulkullota ergamota kulkullota abboti luboni abboti amanta galanni ulfinni kanisini iftau ulfinni waqayyo galanni waqondu makesani hojjiratau ebif kabajni abboti amanta kenya fi agana abboti hadoli dargaggota jollota waqayyo tintikada gudda guddan lafuma jirtan jiraatani sagale waaqayyo kan akka dhageessaniif carraa kan argattan hunduma keessaniif maqaa waaqayyo hunduma danda'uutiin attamooltanii galanni waaqayyo hunduma keessanii wajjiniin eebbisaa hunduma keenyarra oolee haa bulu. Waaqayyo dubbate isaan keessan jiraadha gidduu isaanii hin deddeebi'a waaqas isaaniif hin ta'a. Isaanis saba koo naaf ta'u waaqayyo dubbatee sagalee waaqayyo kana mata duree godhanne wal barsiifna kan nama barsiisu waaqayyoodha. Barsiisaan keenya waaqayyoodha. Nummoo sagalee isaa dhageenyee akka ittiin hojjennuuf waaqa hunduma keenya nu gargaaru. Waaqayyo waan dubbate kan dubbate kana Phaawulos ergaasaa gara warra Qorontos isa lammaffaa boqonnaa ajaa. Lakkoofsa 16 irratti kan barreeffamee jirudha kan nuyi amma mata duree godhannee ittiin barannu jechuudha. Eeyyee asirratti wangeelli Phaawulos qulqulluun ergaa isaa warra Qorontos boqonni isa lammaffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 16 irratti kan inni barreessee dubbate akkas jedhee kan inni dubbate. Nuyi jedha nuyi iddoo bultii waaqayyooti nuyi iddoo bultii waaqayyooti jedhee dubbate isa kanayyuu immoo waaqayyo dubbate isaan keessan bulaa isaan keessan jiraadha isaan keessan deddeebi'a isaaniifis immoo an waaqan ta'aaf isaanis sabanaaf ta'uu jedhee dubbateera kanaaf barumsa keenya irratti nusi. Waaqayyo akka nu keessa buluudhaaf akka nu keessa jiraachuudhaaf danda'uuf maal gochuu akka qabnu xiqqoo bal'inaan egaa amma waaqayyo nu barsiisee hin baranna nuti mana qulqullummaa waaqayyo jiraata kanaaf gidduu isaaniitii baa adda kan baatan ta'a waan xuraa ammoo hin tuqinaa jedha waaqayyo gara keenya dhufe. Waaqayyo nu wajjin jiraachuuf waaqayyo keessoo keenya jiraachuudhaaf waan xuraa hin tuqinaa gidduu warra xuraa waan xuraa hojjetaniitiin immoo baa jedheetu nu ajaja waaqayyo sagalee isaa kana isa waaqayyo dubbate kana akka dhageenyee ittiin hojjennuu fi barachuudhaaf hubannoo nu barbaachisa sagalee waaqayyo kana sirriitti hubachuu nu barbaachisa jechuudha kanaafi hin tuqinaa jedhee anis immoo isinin fudhadha jedha. Waaqayyo ani isinin simadha jedheeto abdiinuu galee jira asirratti waaqayyo akka nu simatu waaqayyo akka nu fudhatu waaqayyo abbaa akka nuuf ta'u an abbaa isiniifaan ta'a isinis immoo anaaf ilmaaf intala ijoollee koonaaf taatu jedha nu ijoollee waaqayyo waan kan taane sagalee waaqayyo dhageenyetti hin jiraachuu qabna jechuudha waaqayyo waan dubbate dhageenye.
sagalee isaatiin oollee buluu qabna jechuudha. Kanaaf ilmaa fi hintala ijoollee koo naaf taatu jedha. Kanaaf saba Waaqayyo amma sagalee kana kan dhageessan waamamuun keessan akkanumaaf miti akka Waaqayyo deddeebi'utti, akka inni sin waame deddeebi'utti, akka deddeebitan isin kadhanna jedha Phaawulos ergaasaa gara warra Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irratti. Akka eenyu deddeebi'utti? Akka Waaqayyo deddeebe, karaa Waaqayyo nama agarsiise, karaa inni deeme, karaa inni nama wajjin irrannaa deemne ijoollee Waaqayyoo taana. Ijoollee Waaqayyoo taane isaa wajjin akka jiraannuuf fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Kanaaf saba Waaqayyoo, Yohaannis ergaasaa isa jalqabaa boqonnaa 2 lakkoofsa 29 irratti hojii tolaa kan hojjetu hundi isarraa dhalachuu isaa beekaa jedha. Hojii tolaa kan hojjetutu mucaa Waaqayyooti. Hojii tolaa kan hojjetutu Waaqarraa dhalate, inni Waaqarraa dhalate mucaa Waaqayyoo ta'uusaa ni beeka jedhe. Ergaa Yohaannis isa jalqabaa boqonnaa 2 lakkoofsa 29 yoo ilaalle, nu ijoollee Waaqayyoo ta'uu keenya hojuma nuyi hojjennutu nu ibsa, nu beeksisa jechuudha. Hojii keenyaan beekamna jechuudha. Hojii keessan hin beekamtu? Hojii ammeenyaa moo hojii tola? Hojii gaarii moo hojii xuraa? Hojii gaarii hojjetu taanaan hojii Waaqayyoo, hojii gaarii, hojii Waaqayyoo jaallatu kan hojjetu ijoollee Waaqayyooti jechuudha. Ijoollee Waaqayyoo jechuun immoo waa hunduma irra caala. Jireenya bara baraa dhaaltuu saataa jechuudha. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Kanaafuu otuma as keessaa ergaa kana keessaa hin bahin isuma jalqabaa boqonnaa 3 lakkoofsa 4 irrattis immoo kaasee isa kana dubbata. Eeyyee, isa irraa kan dhalate cubbuu hin hojjetu jedha. Eenyurraa? Waaqarraa kan dhalate, mucaa Waaqayyoo kan ta'e, ilma Waaqayyoo, intala Waaqayyoo kan taate cubbuu hin hojjetani. Cubbuu kan hojjetu ijoollee Waaqayyoo miti sababa ta'eef. Ijoollee Waaqayyoo ta'uudhaaf cubbuu dhiisuu, cubbuu baqachuu nurraa jiraata jechuudha. Yoo nuyi cubbuu hojjenne ijoollee Waaqayyoo taane ta'e Waaqayyo gara keenya dhufa. Nus immoo mana Waaqayyoo bultii Waaqayyoo taana. Waaqayyo immoo abbaa nuu ta'a. Nu immoo ijoollee Waaqayyoo taana. Kanaaf sagalee isaatti jiraanne, abboommi isaa eegne, ijoollee isaa dhugaa akka taanuuf, inni immoo gara keenya akka dhufuuf, nu wajjin akka jiraatuuf fedhaaf eeyyama Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Kanaaf Yohaannis ergaasaa isuma jalqabaa boqonnaa 5 lakkoofsa 18 yoo ilaaltanii Waaqa irraa kan dhalate cubbuu akka hin hojjenne, cubbuunis immoo akka isa hin tuqne beennaa jedha. Waaqa irraa kan dhalate cubbuu akka hin hojjenne, cubbuu kan akka hin tuqne, cubbuun akka isa hin tuqne beekaa jedha. Ijoollee Waaqayyoo ta'uudhaaf Waaqayyoon jaallachuun keenya kan beekame ta'uu qaba. Waaqayyoon nama jaallatutu abboommi Waaqayyoo eega jechuudha. Abboom cubbuu hin hojjetu, cubbuu baqata jechuudha. Addunyaallee hin jaallatu jechuudha. Addunyaa kanas waan hin jaallatinaa jedha Phaawulos. Addunyaa kana hin jaallatinaa. Fedha eeyyama Waaqayyoo kan godhu garuu bara baraan jiraata. Nama addunyaa waa jaallatu, jireenya biyya lafaa kana kan jaallatu keessa jaalalli Waaqayyoo hin jiru jedha. Jaalalli Waaqayyoo, addunyaan kun waan baay'ee baatee jira. Rakkoo baay'ee baatee jira. Fedhii baay'ee baatee jira. Kan addunyaa isa darbuu moo kan isan darbine? Kan Waaqayyoo jaallachuu qabna. Jaalalli Waaqayyoo, sagalee Waaqayyoo dubbatu addunyaa hin jaallatina. Nama addunyaa jaallatu keessa jaalalli Waaqayyoo hin jiru jedhee Yohaannis ergaasaa jalqabaa boqonnaa 2 lakkoofsa 14 yoo ilaaltan kee hin argannaa jechuudha. Kanaaf maal ta'uu qabna? Waamicha Waaqayyoo dhaga'uu qabna. Waamicha Waaqayyoo, Waaqayyo maal jedhee nu waama? Eeyyee, yaa mucaa koo garaa kee naaf kenni. Garaa kee naaf kenni, laphee kee naaf kenni, onnee kee naaf kenni, garaa kee naaf kenni jedha Waaqayyo. Eeyyee, matsaafa fakkeenyaa boqonnaa 23 lakkoofsa 26 irratti yaa mucaa koo garaa kee naa kenni. Garaa keenya Waaqayyoof kennine jechuun waan Waaqayyo jaallatu garaa keenya yoo qulqulleessine jechuudha. Keessoo keenya yoo qulqulleessine Waaqayyoof kennine jechuudha. Akkuma raajichi Isaayyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 16 irratti maal jedhe? Eeyyee, dhiqadhaa namummaa keessan qulqulleessaa, hammeenya hojii keessanii ija koo duraa fageessaa, hamaa gochuu dhiisaa, gaarii gochuu baraa, kottaa wal ilaallaa jedha Waaqayyo gooftaan machaa jedhee dubbata.
Waaqayyo kottaa ol ilaalaa jira. Amma waaqayyo nu ilaala. Dhiqannee namummaa keenya cubburraa qulqulleessuu qabna ijoollee waaqayyo ta'uudhaaf. Waaqayyo akka gara keenya dhufuuf, waaqayyo wajjin akka jiraannuuf, eebbasaa, araarasaa, dhiifamasaa akka argannuuf. Kanaaf raajichi eeyyee namummaa keessan dhiqadhaa qulqulleessaa yeroo jedhu hammeenya ija hojii keessanii ija koo duraa fageessaa jedha. Hammeenyi hojii keenya waaqayyo duratti kottaa ol ilaalaa jedhe mul'achuu hin qabu. Hammeenya hojii keenya balleessine dhiifama waaqayyoon gaafanne qulqulloofne bultii waaqayyoo akka taanuuf waaqayyo ni barbaada. Kanaafitu dhiqadhaa jedhee waamaa jira. Kanaafitu sagalee kana raajichaan dubbate. Maqaan waaqayyoo kan ulfaateef kan galateeffame haa ta'u. Cubboo jennerraa qulqulloofne maatii waaqayyoo akka taanu waaqa hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Akkasuma ofirraas isin fageessaa ani raawwadhe isin hin beeku. Eeyyee anya raawwadhe isin hin beeku anarraa fagaadhaa jedha wangeela Maatiyoos boqonnaa 7 lakkoofsa 23 irratti. Wangeela kanarratti gooftaan keenya fayyisaan Yesuus Kiristoos kan dubbatu kan inni dubbatu jalqaballee eeyyee namummaa mana kee mana keessan akka dhagaa irratti yookiin ashawaa irratti ijaarame fakkeesse kan dubbata. Namni mana isaa dhagaa irratti ijaare yoo qilleensi qilleensa'e yoo bokkaan roobe yoo lolaan lola'e manichatti bu'e manichi homaa hin taane. Maaliif dhagaa irratti bu'uureffame sababa ta'eef mana cirracha yookiin biyyoo irratti ijaarame immoo bokkaan roobe qilleensi qilleensa'e lolaanis lola'e. Egaa yeroo kana manichatti illee bu'e manichiin kufe kufaatiin isaa guddaa ta'e jedha. Kanaaf mana kufu akka hin taaneef nuyi mana waaqayyoo dhagaa irratti ijaaramee jiru akka taanuuf cubbuu dhiisuu qabna. Cubbuu baqachuu qabna. Cubbuu hin hojjenne taanaan hojii gaarii hojjenne taanaan manummaan keenya dhagaa irratti ijaarame nuyi mana waaqayyoo taana jechuudha. Kanaaf warra kana hin taaneef immoo warra yeroo ammaa kana bara ammaa kana keessatti akkuma Maatiyoos 7:23 irratti tsaafamee jiru maqaa keetiin raajii guddaa goone, maqaa keetiin seexana baasne, maqaa keetiin du'aa kaasne ittiin jedhu gooftaadhaan naan jedhu jedhe yeroo san isin narraa fagaadhaa isin cubbamoota nana aan isin hin beekuun ittiin jedha jedhe. Kana har'a kan gochaa jiran kan jechaa jiran seexana baafna dinqii raajii guddaa hojjetama jedhanii warri himan garuu immoo gooftaanii qulqullummaan nama ilaala. Gooftaanii hojii namaa hojii gaariitiin nama ilaala. Cubbuu qabaachuuf dhiisuudhaan nama ilaala. Cubbuurraa qulqullaa'uudhaan nama ilaala. Kanaaf yoo cubbuu hojjenne narraa fagaadhaa jedha malee ijoollee kootiin jedhu ijoolleen cubbuu kan seexanaati malee kan waaqayyoo miti sabate kan waaqayyoo akka taanuuf cubbuu dhiibne hojii gaarii akka hojjennuuf waaqa hunduma keenya nu gargaaru. Akkuma kana isin cubbamoota nana ani hunda keessan hindu keessan anarraa fagaadhaa aan isin hin beeku jedhe Luqaas boqonnaa 13:26 irrattis barreesseera. Warri inni aan isin beeku ittiin jedhu kun warra cubbuu hojjetan warra hojii gaarii hin qabne. Akkuma kana wangeela Maatiyoos boqonnaa 25 lakkoofsa jalqabaa kaasee warra mootummaa waaqayyoo durboota 10 itti fakkeesse sana shan gowwaa shan abshaala warri shanii gowwaan durbummaa isaanii eeggataniiru. Amantii isaanii qabataniiru giruu amantii isaanii qabatanii akka warra abshaalaa hojii gaarii hin hojjenne. Hojii gaarii hojjechuu dhiisuun iyyuu guutuu nama hin godhu. Warri abshaala jedhaman ibsaa isaanii qabatanii qodaa isaanii itti naqatanii bukkeetti immoo galaa qodaa biraatti ibsaa isaanii qabate yoo keessaa dhume itti guuttannaa jedhan yeroo deemani halkanitti ta'e. Dhirsi misirra dhufuun ture gaafa inni dhufuun isaa turu haafa halkan ta'u hin rafan hundumti isaanii hin mugan yeroo dhirsi misirra dhufu ka'aa ba'a dammaqaa simadhaa gaafattiin jedhanii waamichi ta'u hundumtuu dhirsa misirroo simuudhaaf ibsaa ibsachuu qaba. Warri ibsaa qopheeffatanii galaa qaban hundumtuu itti naqatanii ibsatanii warri galaa hin qabne giruu jalaa dhaame ibsaan isaanii warri qophaa'an dhirsa misirroo wajjiniin ol galanii mana cidhaatti galanii warri jalaa dhaame warri ibsaan isaanii jalaa dhaame immoo dhaqaa bitadhaa kan isaanii illee argachuu hin dandeenye dhaqaa bitadhaa nuufis isiniifis yoo ga'uu baate jennaan bitachuudha. Gaafa isaan deebi'an balballitti cufame hin rukutan balbala yaa gooftaa yaa gooftaa nuubani jedhan gooftaan garuu akkanattiin jedhe aan isin hin beeku narraa fagaadhaa eeyyee
harra kan gooftaa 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 jedhanii waaman jiru. Giruu gooftaan isaan beekaay, gooftaan nu beekaay, gooftaan hojii gaarii hojjenne, hojii tolaa hojjenne, hojii gaarii hojjenne, cubbuu baqanne yoo nu beeke isin bukkeen nufaa, ani isin bukkeen jiraadha, isinii wajjin hin jiraadha, gidduu keessan hin deddeebi'a jedha. Akkuma inni dubbate jalqabarratti mata duree godhanne akka kaafne isa kana gooftaatu dubbate, waaqayyotu dubbate. Sabaa ta'eef sagalee isaa dhageenyettiin hojjechuuf waaqayyo hunduma keenya nu gargaara. Warra mana qulqullummaa waaqayyoo diiganiif ati nan kadhatinii siif illee hin dhaga'u jedha Ermiyaas raajicha boqonnaa 7:16 yoo ilaalle. Mana qulqullummaa waaqayyoo isa biyya lafaa irratti harka namaatiin ijaarame iyyuu miti. Manni qulqullummaa diigame, warra diigan warri jedhaman, warri isaaniif yoo kadhatame illee warri toloota qulqulloota kadhannaa keessan hin dhaga'u kan ittiin jedhu. Warra mana qulqullummaa kan jedhame harka waaqayyootiin kan ijaaramne ana isinidha. Saba waaqayyoo kan taatan mana qulqullummaa waaqayyoo eeguun, qulqulleessuun barbaachisaadha. Kanaaf dhiqadhaa namummaa keessan qulqulleessaa yeroo jedhe Isaayyaas raajichi. Mana waaqayyoo, mana qulqullummaa waaqayyoo itti seenu keessa jiraatu akka ta'uudhaaf. Kanaafuu daandii waaqayyoo haraa isa jallate qajeelcha inni ol ka'ee tabba ta'e gada jedhu inni hir'ate immoo haa guutu eeyyee qalbii jijjiirra dhagaabbii gala mootummaa waaqayyoo dhihaateera jedhee wangeela Maatoos boqonnaa 3 irratti eeyyee Yohaannis cuuphaan yeroo barsiisu laga Yordaanositti yeroo kana dhiqadha yeroo daandii waaqayyoo haraa walqixxeessaa jedhu daandiin waaqayyoo laphee keenya keessa iddoo waaqayyoo jiraatu karaan waaqayyoo laphee keenya keessa keessoo keenya yoo keessoon keenya jallatee jiraate qajeeluu qaba. Yoo xuraa'ee jiraate qulqullaa'uu qaba. Eeyyee yoo of tuulummaadhaan kooraan ol ka'ee jiraate gaddeebi'uu qaba waaqayyoon duratti. Yoo kana ta'e mootummaa waaqayyootiif nu qophii taana. Waaqayyo hunduma keenya mootummaa isaa akka dhaalluuf nu gargaaruun fedhaa fayyama waaqayyoo nuuf haa ta'u. Saba waaqayyoo, egaa waaqayyoo garaa namaatti seenee kun bara baraan iddoo boqonnaa kooti isee keessan bula kan jedhe faarsaa Daawit boqonnaa 32:14 irratti eeyyee iseen kun iddoo bara baraan bultii kootiiti isee keessan bula jedhe. Iddoo qulqullooftuu kan taate laphee namaa garaa nama isee keessan bula jedhee raajichi mootichi Daawit faarsaa isaa 32 irratti kan inni dubbate nudha. Lapheen keenya yoo qulqullooftuu taate waaqayyo nu filata jechuudha. Waaqayyo kan filate keessan bula kan jedhe isa cubbuu hin hojjenne, cubbuurraa isa fagaate, amantiitti isa jabaate jechuudha. Isaan kanaadha warri iddoo bultii waaqayyoo ta'an. Waaqayyo immoo nama filachuu qaba. Ni filata waaqayyo nama waaqayyoon filatamnu akka taanuufi hojii gaarii hojjechuu hamaaf dhiifne hamaarraa fagaachuuf waaqayyo hunduma keenya hunduma keessan isin haa gargaaru. Egaa isinis akka dhagaa jiraataatti mana hafuuraa ta'uudhaaf ijaaramaa jedhe Phexros ergaa 1:5 irratti. Mana hafuuraa kan waaqayyoo ta'uudhaaf ijaaramaa akka dhagaa jiraataatti jedha. Dhagaa jiraataatti kan fakkeeffamu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Isinis jedha anaan jechaa jira, isiniin jechaa jira, sagalee kana kan dhageessaniin jechaa jira. Mana hafuuraa ta'uudhaaf, mana iddoo bultii waaqayyoo ta'uudhaaf ijaaramaa jedha. Yeroo nu ijaaramnu har'aadha. Keessoo keenya namummaa keenya waaqayyoof mijeessine yeroo nu itti ijaaramnu har'aadha. Ijaaramne mana waaqayyoo akka ta'an amantii keenyatti ishee qulqullooftuu qajeeltuu waaqayyoo wajji wal nama agarsiiftu kanatti cimmuudhaafi har'a amantii keenyaaf jabaannee ijaaramu manummaa keenya waaqayyoo bultii akka ta'utti ijaaruutu nurra jiraata. Waaqa hunduma keenya nu haa gargaaru. Namni na jaallatu yoo jiraate abboommii koo eegaa, anis immoo isa nan jaalladha, abbaan koos immoo isa hin jaallata. Isa biratti hin deemna, isa bira jiraanna, iddoo jireenyaa keenya isaa wajjiniin godhanna jedha
Ulkulu Yohannis, Kambares, Bokona, Kurafur, La Cosa di Demiserirat, Yokana Ilale, Namniwaka Yon Jalatu, Margo Chugaba, Iduaka Yokambu Kesara Kugabu, Margo Chugaba, Dupatera, Eye, Namina Jala to Jira, Abomi Koegajer, Abomi Waka Yo Egneda, Yolewaka Yokanta, Abomi Waka Yo Eneda Waka Yogara Kenya Kanu, It's in Bukeruna, Isa as Biela Bagaratiu, Kobatinjiratu, Manatina Bukeru, Vajachudakai. Lafabultira matina ukeru vajachuda wakai. Fakenya abi. Abba kenya abrahamini. Umama bokonna kuda sade tirat. Iddo indi jiruti manasati. Erodi indi tika eke sumarra akute. Abbaan wakai ilmi wakai frukulun. Namo wakaiyo wantef. Wakaiyo mbiratti. Wanjala laka argatef. Mucha wakaiyo wantef. Barbade wakaiyo nadabase wan argatef. Manasada kani. Silla asosatu manasaati dhaqanii eebbisan wajjiniin haasa'an manasaa eebbisan sanyiisaa eebbisan mana keessanillee dhufanii isin eebbisu sillaasonni mana keenya dhufanii nu eegu nu oolchu sillaasonni waaqayyo nu oolcha nu guruu maal ta'uu qabna jaalalli nuyi waaqayyoof qabnu abboommi isaa eeguudhaan beekama ta'ateef maqaadhaan amantaa osoo hin taane abboommi isaa kan eegnu isa kan gammachiinu akka taanuu fi waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru sagalee isaati kun isatu dubbate sagalee kana Yohaannis tu barreesse malee kan dubbate gooftaadha namni na jaallatu yoo jiraate abboommi koo eega kan jedhe gooftaadha nama na jaallatu sana annan jaalladha kan jedhe gooftaadha gooftaan kan inni jaallatu nama isa jaallateedha namni isa jaallatu immoo nama abboommi isaa eeguudha kanaafi mucaa waaqayyoo erga taane mucummaa qofa otoo hin ta'in dhaaltota isaas immoo akka taanu Phaawulos dubbateera mucummaa waaqayyoo mucaani hin dhaala silayyu mucaani hin dhaala mucaa waaqayyoo taanaan dhaaltu mootummaa waaqayyoo akka taane immoo Phaawulos ergaasaa Roomee boqonnaa 8:17 kan inni dubbate irratti hin arganna jechuudha matsaafa kana irratti yoo ilaalu akkas jedhee dubbate jechuudha. Nuyi mucaasaa qofa miti dhaaltota jedha dhaaltota eenyu dhaaltota waaqayyo isa biyya lafaa irratti kida kan nuyi dhaallu jireenya bara baraa isa samiirra mootummaa isaa isa samiirraati mucaa waaqayyo kan ta'an kan dhaalan mootummaa isaa isa samiirra akka dhaalluu fi har'a mucaa waaqayyo taanee dhaaltu isaa akka taanuuf waaqoon dhuma keenya nu haa gargaaru. Kanaafi Phaawulos ergaasaa gara warra Qorontoos isa tokkoffaa boqonnaa 6:15-20 yoo dubbistan gaariidha yoo ilaaltan Kiristoos qaama isaa qaama keenyaa wajjiniin tokko ta'uu isaa garuu ibsee dubbate ana dhaabaan wayini isin damee kooti jedhe qaama waaqayyoo annaabaa wayiniiti isin damee kootii jedhe dameeni natti jabaatu hin lalisaa baala baasaa hin lalisaa hin daraara ija godhataa ija baay'ee godhataa jedhe gooftaatu dubbate dameen natti hin jabaanne immoo ana dhaabaa wayinii kanan ta'et kan hin jabaanne immoo hin goga hin folloqa hin kufa eega kufee folloqee booddee immoo eega gogee booddee immoo maaliif ta'a dameen inni kufe folloqe sun. Ibiddaaf ta waaqa hunduma keenya nu waawurchu mootummaa isaa akka taanuuf qaama isaa ta'uu keenya qaama kooti namni natti jabaatu jedhe itti jabaachuun keenya amantiitti cimu tsoomiitti cimu kadhatatti cimu sagalatti cimu hojii gaarii hojjechuutti cimuudhaani kiristoositti qaama isaa taana inni isin damee kooti yeroo jedhu warra damee isaa ta'an aangoo inni qabu dabarsee kenne du'aas kaasanii dinqii gurguddaa warra hojjetaniidha abboonni keenya qulqulloonni eebbisaanii hunduma keenya irra oolee haa bulu kiristoos qaama isaa qaama keenyaa wajjin tokko ta'uu isaa egaa akkasittiin dubbate immoo nuyi isatti cimnee isatti jabaannee ija baay'ee ija amantii iji kun ija amantiiti. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 17:20 irratti bortoonni isaa seexana baasu yookiin immoo mucaa gaggabdoon dhukkubsatee tokkotti finnaan baasuu dadhaban warri abbaa mucaa sanaati mucaa sanaa immoo bartoota isaatiif gooftaa adda baasanii hin beekne yoo ta'eef akkas jedhanii rakkoo mucaatti bani booddee gooftaatti dabarsanii gooftaanii hafuura sana keessaa ifatee baase kana booddee gooftaadhaan nuyi gocha akkasimaa gochuu dadhabna hafuura kana maa baasuu dadhabne jedhanii gaafannaan. Isin amantoota hir'uunana inni kun waan salphaadha kun kan kanarra caalu gochuu dandeessu otoo amantii qabaattanii jedhe amantii amma jettanii amma caalu geessu yoo qabaattan gaara kanaan buqqa'e
dhaqiitii galaana sana keessa dhaqi asiin bahi akkas ta'uu jettan wanti isin dhibu tokkollee hin jiru isiniif ta'aa jedhe. Kun immoo kan inni ta'u amantii amma ija sinaabichaatti madaalamtu amantii argachuudhaaf. Kanaafi kanaan ta'aa jedhe namni isatti cime gaaja baay'ee godhata. Amma ija sinaabichaa sana qofa otoo hin taane sanaan olitti iji sinaabichaa iyyuu sanyii midhaanii sanyii keessaa waan xiqqoo taateef amma sana hojjechuudhaaf amantiitti cimuun nu barbaachisa. Waaqa hunduma keessaa hunduma keenya nu gargaaruun fedhaa fi jaalala Waaqayyoo yema Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Egaa isinis iddoo bultii hafuuraa ta'uudhaa fi hafuuraan waan ijaaramtaniif jedha Efesoon. Hafuuraan hafuuraa wajjin ijaaramtaniittuu jedha. Nuyi ijaarsa namummaa keenyaati. Ijaarsa namummaa keenya bifa Waaqayyootti fakkeeffamnee uumamneeti. Nuyi ijaarsi inni waa'ee keenyaaf dubbatu ijaarsa namummaa keenyaati. Namummaan keenya Waaqayyoon kan gammachiisu taanee ijaaramnee irra taanaan ijaarsa sanaadha Waaqayyo kan barbaadu. Saba Waaqayyoo Phaawulos ergaasaa sila kanan kaase mas keessan deebi'a. Phaawulos ergaasaa gara warra Qorontoos boqonnaa 3:16 irratti isin hin beektanuu kan Waaqayyoo mana qulqullummaa akka taatan. Eenyuyyuu kan Waaqayyoo mana qulqullummaa yoo balleessa Waaqayyoo isa balleessa jedha. Manni qulqullummaa Waaqayyoo qulqulluudha jedha. Manni qulqullummaa Waaqayyoo qulqulluudha. Innis immoo isinii jedha. Mana Waaqayyoo mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uu keenya beekne jechuudha. Mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uu keenya hin beektanuu jedhe. Beekne manni kun mana qulqullummaa Waaqayyooti. Annamummaan koo, garaan koo, jireenyi koo, yaadi koo iddoo bultii Waaqayyooti jenne cubbuu hojjechuu dhiisuu, cubbuu irraa fagaachuu, waan gaarii duwwaa yaaduu, waan gaarii duwwaa hojjechuu, waan gaariin kan Waaqayyooti. Wanti hamaan hammeenyi iddoo hammeenyi jiru Waaqayyoos hin jiru. Jaalalli Waaqayyoos hin jiru. Warri hammeenyi hojjetan cubbuu hojjetan, warra lubbuu balleessan, warra sobaan dhugaa ba'an, warra Waaqayyoon gaddisiisan isaan bukkee ayyaanni Waaqayyoo hin jiru. Waaqayyo hin beektanu si kan Waaqayyo mana qulqullummaa akka taatan jedhe. Nuyi kan Waaqayyo mana qulqullummaa ta'uu keenya beekuudha akka qabnuuf Phaawulos dubbate jechuudha. Hin beektanu isin manni qulqullummaa Waaqayyoo sun immoo isinii jedhe. Yoo mana qulqullummaa Waaqayyoo taane Waaqayyoo gara keenya dhufee gara isaanii naqa isaan keessan jiraadha kan inni jedhe. Yoo nuyi manummaa keenya mana qulqullummaa iddoo bultii Waaqayyoo gooneedha Waaqayyoo hunduma keenya nu gargaaru. Kanammoo beekuu qabna. Kanaan mana Waaqayyoo kana eeguu qabna. Mana Waaqayyoo ofitti fakkeessee kan uume Waaqayyo kottaa nama nuumna akka bifa keenya akka fakkeenya keenyaatti kan jedhe mana qulqullummaa Waaqayyoo taane. Uumamuu keenyaaf nuuf gaddeetu sagalee isaatiin nu barsiisa. Maqaa Waaqayyoo kan ulfaateef kan galateeffame haa ta'u. Saba Waaqayyoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 3:20 irratti akkas jedha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya waan inni dubbatu waan inni gochuu barbaadu Yohaannis mul'ata isaatiin argeera jechuudha. Inni hin dhufee balbala dura dhaabbate nan dhufee balbala dura dhaabbadhee jira. Balbala nan rurrukuta. Balbala nan rukuta. Nama balbala sana natti bane. Mana isaatti seenaa. Ol hin gala mana isaatti. Mana isaatti seene irbaata wajjiniin nyaata. Innis irbaata naa wajjiniin nyaata jedhe. Mana fooniin keessa jiraannu keessatti seenee Waaqayyo nu eebbisa jiru. Maaddii keenya sin eebbisa jiru. Abrahaamin mana keessatti seenee raawoo. Namoota baay'ee mana isaanii seenee eebbisee raawoo. Zakkiyoosiinis mana isaa seenee maaddii isaa eebbisee raawoo. Afur isaatiin isa guutee raawoo. Hin dhufa jiru. Kan inni dubbatame jiru. Mana inni balbala dhaabbatee rukkatu manummaa isa harka namaatiin ijaarame otoo hin taane manummaa isa harka isaatiin ijaarame nuudha qaama keenya laphee keenyatti seenuu barbaada. Kanaaf manummaa Waaqayyoo mana qulqullummaa Waaqayyoo akka taatan hin beektanii kan jedhe sanaadha. Laphee keenya keessa lixee iddoo bultii isaa nu godhachuu barbaada. Iddoo bultii isaa yoo taane jireenya bara baraa qabna. Waaqayyoo wajjin taanaan wanti nu dhibu tokkollee hin jiru. Yeroo ammaa kana waa'ee nageenyaatiifis balaan rakkoon adda addaa gurra keenyaan hin dhageenye ija keenyaa wanti arginu jira. Wanti ulfaataan jira. Isa ulfaataa kana keessaa immoo kan nu baasu Waaqayyoo wajjin jiraachuu qofaadha. Waan hammaate keessaa kan nu salphisu Waaqayyoo wajjin jiraachuu qofaadha. Waaqayyo hunduma keenya nu gargaara. Warra Waaqayyoo wajjin ta'an gara xumuraa irratti warra Waaqayyoo wajjin ta'an
warra akka raajicha daaneelin inni guyyaatti si'a sadii waaqayyoof sagada yeroo cubbuu balleessa irra barbaadanii dhaban isuma kana cubbuu godhani mootitti dhiyeessanii boolla leencaatti akka inni gatamu akka inni nyaatamu akka inni badutti murteessan warri hinaaffisan warri cubbamoomti si'a kana inni yamma ji'a tokkootti daangaanitti kenname akka mootii malee namni waaqayyoon hin saganne warri kaan hundumtuu Daniel barbaachuuf kana godhan Daniel garuu ganama sin sagada guyyaa sin sagada galgala sin sagada ragaa itti qindeessanii mootiitti dhiyeessanii murtoo sanaan boolla leencaatti akka gatamu ta'e Daniel gubateeraa nyaatameeraa Daniel leencaan hin nyaatamne beektu jira keenya Daniel leenca sana afaan leencaa cufeef waaqayyo waaqayyootti isa keessa jira bultii waaqayyooti inni jaalala waaqayyoo qaba inni waaqayyoon gammachiisaa jira inni amantii isaa kanaani waaqayyo isaa wajji waan ta'eef waaqayyoo wajjin nama jiru immoo leenci sin nyaatu abiddi illee hin gubu ijoollee sana sadan Anaaniyaa Azaariyaa Misaa'eeliin raajicha Daaniyeel boqonnaa sadii yoo ilaalle jechuudha isaan mootichi yeroo abiddaan akka gubatan abidda cima abidda hammaataa akka gubatan yeroo itti murteessu geessa abiddatti dhaqaaggataa ittiin jedhee gaafa ergu. Jarri qabamanii boolla abiddaa abiddichatti gaafa darbataman warri dhaqanii abiddatti darbatan gubamanii gaggabanii baay'een isaanii miidhaman hinduan isaan jiru akkuma abidda keessa lixanitti waanuma akka galaana bishaan keessa lixanii ta'e ergamaa waaqayyoo wajjiniin lixe gabreelitu wajjiniin lixe bishaanicha seenaa isaa jijjiire seeraa gubannaa isaanii isaanii isa badiisa isaanii jireenyatti jijjiire nama waaqayyoo wajjiniin jiru waan ta'aniif. Waaqayyo keessoo isaanii galee jira waan ta'eef ayyaanni waaqayyo keessa isaanii galee jira sababa ta'eef saba waaqayyo nus ijoollee waaqayyo ta'uudhaaf ayyaanni waaqayyo hundi gara isaanii naqa jedhe isaan bukkeen jiraadha isaan keessan jiraadha kan jedhe sun mana isaa eeguuf qabna mana qulqullummaa sabiyya lafaallee harka namaatiin ijaarama nama deebi'ee ijaara aniif isin uumama harka waaqayyo kan ta'an immoo yoo otuu qalbii hin jijjiirratin yoo gaabbii hin galin. Deemna taane hin deemtu yoo taatan gubannaa bara baraatti sin eega balaa bara baraatti sabiyya lafaarraa miti achitti sin eega kana jalaa akka oollufu akka hunduma keenya nuu gargaaru kanaaf egaa yeroon kun torban kun egaa ayyaanni dhaloota gooftaa keenya isa turu barbaachuu dhufe nutu jaallate miti isatu jaallate eeyyee gara addunyaa kanaa nu barbaachuu dhufe sanyii sanyii keerraa dhufe bu'ee dhaladheensi fayyisa jedhe qulqulleettii qulqullootaa kan taate giiftii keenya maariyaamiirraa. Aadhalate nu fayyisuudhaaf raajiidhaan kan dubbatamaa ture raajonni dubbachaa kan turan raajichi Isaayyaas boqonnaa sagal lakkoofsa jaha irratti ilaa kunoo ofii isaatii milikkita isinii kenna ilaa kunoo durbii hin ulfoofti ilmas hin deessi eeyyee inni aangoonsaa gateettii isaa irra jira abbaa nagaa abbaa jaalalaati. Abbaa jaalalaati abbaa nagaati jedhe nageenyi abbaan nagaa isaadha nageenyi abbaan nagaa suni nageenya nuuf kennuuf gara addunyaa kanaa dhufe maqaan isaa kan ulfaateef kan galateeffame haa ta'u dukkana keessa turre maatiyoo saba dukkana keessa jiru ifa guddaa arge jedhe ifa jechuun gooftaa yesuus kiristoos dukkana keessa turre amma cubbuu hojjechaatu jirra taanaan inni dukkana keessaa nu baasuudhaaf dhufe sun eeyyee gooftaan keenya fayyisaan yesuus kiristoos nu keessa jiraachuu hin danda'u cubbuu keessa jirra taanaan inni dukkana keessaa nu baasuudhaaf ifadha inni. Ifatu gara addunyaa kanaa dhufe maqaan isaa kan ulfaateef kan galateeffame haa ta'u namni isatti amane namni jaalalasaa eegee hojjete seera isaatti jaalalasaatti kan jiraate rakkoon tokko bira hin jiru isa wajjin jira ka eeyyee kanaaf warri didan immoo jiru wangeelaawichi Yohaannis boqonnaa tokko jalqabatti sagaleen ture sagaleen suni ifatu gara addunyaa kanaa dhufe jedhe ifa gara addunyaa kanaa dhufe addunyaan immoo ifarraa dukkana jaallate jedha. Boqonnaa tokko lakkoofsa sagal irratti ifarra dukkana jaallate warra isa hin simanne isa hin simanne nan simanne jedhe warra isa simataniif immoo gooftummaa kenneef jireenya kenneef nageenya kenneef jedha eeyyee isaadha boqonnaa tokko lakkoofsa 14 irratti eeyyee sagalee isaati isanni dubbateedha sagaleen sun dhufee nu keessa bule foon ta'e kan jedhe kanaaf dhufee nu keessa bule foon nuuf jedhe uffate. Dhalachuudhaaf yeroo inni itti dhaloota isaa kabajnu jala geenyee jirra raajonni illee arguudhaaf baay'ee hawwanii baay'ee kadhatanii hin dandeenye soo laguu isaan lagatan arguudhaaf nummoo geenye isaan ga'ee akka galateeffannuuf dhaloota isaa akka isa galateeffannuuf fedhaaf eeyyama waaqayyoo nuuf haa taasisu mata dureen barumsa keenya eeyyee waan waaqayyo dubbate isaan keessan jiraadha
kanini jedhe eeyyee isin keessan jiraadha isaaniif an abbaan ta'aaf isaan sabanaaf ta'u kan jedhe saba waaqayyoo akka taanuudha barumsa keenya akka isa simannuudha warra isa simataniif gooftummaa kenne jireenya bara baraa kenne waan jedhuuf akka isa simannuuf iddoo gaarii taane akka isa simannuuf cubbuu kan ta'e waan xuraa'aa kan ta'e tuquu akka dhiibnuuf warra waan xuraa'aa tuqan yaada hammeenya warra qaban irraa immoo akka adda baanee ilma waaqayyoo intala waaqayyoo taanuuf mata dura godhannee kan nu barsiise waaqayyoodha waan nu barsiise maqaa waaqayyoo waaqa keenyaa kan ulfaateef kan galateeffame haa ta'u eebba araara amallaajummaa gargaasa kana kan giiftii keenya maarame kan toloota isaa kan qulqulloota isaa hunduma keenya irra oolchee haa bulu waaqinni hundumaa danda'u sun hundumaa abbaa nagaatiif nageenyi inni bara baraa kan saaxiisa biraa argama biyya keenyaaf nageenya waaraa kennuun amantoota keenya amantiitti cimsee nageenyaan balaa kana keessaa akkuma seenaa isaanii kaafne jara warra isatti ciman akkuma oolche balaa amma addunyaa kana irratti biyya keenya irratti dhagahamaa jiru balaa dhukkubaa balaa lolaa balaa rakkoo adda addaa waaqayyo kan hunduma jalaa warra isatti ciman warra amantii isaanii isaatti ciman isaaniin oolchuudhaaf gara addunyaa dhufe abbaa nagaati gaafumanni dhalatu illee ergamoonni waaqayyo waaqa irratti waaqayyoof galanni haa ta'u akkasuma immoo nageenyis namaaf lafa irratti jedhanii wangeeluma luqaas boqonnaa lama lakkoofsa 14 irratti kan dubbatan jira ergama waaqayyo dubbatan lafa irratti nageenya namaaf jaalala jedhanii dubbatan. Nageenyi sun dhufaatii isaatiin kan inni dhufe saba ta'eef nageenyi isaa eebbisaa araara isaa hunduma keenya oolee haa buluu biyya keenya nagaa nuufaa taasisu dhaanna keenya fayyaa nuufaa taasisu ijoollee waaqayyoo dhugaa taanee akka jiraannuuf akka mootummaa isaa dhaalluu fi namummaa keenya mana qulqullummaa waaqayyoo ta'uu isaa beekne akka eeggannuuf waaqayyoon gara keenyatti abboommi isaa eegne inni gara keenya akka dhufu isaa wajjiniin jireenyi keenya waaqa keenya wajjin akka ta'uuf eeyyamaa fi fedha waaqayyoo nuuf haa ta'u biyya keenya Itoophiyaa biyya keenya Oromiyaa walii galatti amantoota keenya waaqayyo nuuf haa eebbisu waan nu barsiiseef waan nu gorseef maqaa waaqayyo waaqa keenya kan ulfaateef kan galateeffame haa ta'u wasbaat lakkiyaabeer. Lucky gor fa mi gor fa mi anama gor fa mi Lucky gor fa mi gor fa mi anama gor fa mi Aba warra war bi yoduma